Akam jirtu daawwattoota televizyinii OBS kun kan daawwataa jirtan qophii addaa dookumentarii gabaabaa haala hojii waliigalaa ejensii mirkaneessa gamsa ogummaa Oromiyaa irratti kan qopheeffannedha. Hanga xumura qophii keenyaatti nu waliin tura. Ejensii mirkaneessa gamsa ogummaa Oromiyaa bara 1999 wiirtuu mirkaneessa gamsa Oromiyaa jedhamuun dambii kaabinee mootummaa naannoo Oromiyaa 173 muraa 2007 hundeeffame. Ejensiin kun dhaadannoo humna namaa ga'ome misooma biyyaaf jedhuun humna namaa diinagdeen biyyattii barbaadu sadarkaa sadarkaan adda baasuun gabaa hojii addunyaaf qopheessa. Kanaanis ejensiin kun humna namaa ga'ome misoomaa fi fayyadamummaa uummataa mirkaneessuun hiyyummaa xiqqeessuu keessatti ga'ee isaa bahaa turee jira. Ergamni ejensii kanaa inni guddaan leenjifamtoonni baalaa ta'uu fi hojjettoota induustirii akkasumas ogeessota muuxannoo horatan ga'umsa isaanii kallattii gabaan hojii barbaaduun madaalee kanneen ga'umaniif beekamtii kenna. Mul'anni ejensichaa inni guddaanis bara 2022 akka lakkoofsa Itoophiyaatti ogeessa madaalamee ga'omee fi ofitti amanamummaa qabu akkasumas sadarkaa addunyaatti dorgomaa ta'ee fi kaka'umsa qabaatee carraa hojii ofiisaa uummachuu danda'u uumuuf mul'ata kana qabatee hojii bal'aa hojjechaa jira. Nama dhuunfaafis ta'ee dhaabbileef akkasumas biyyaaf madaalliin ga'umsa ogummaa faayidaa olaanaa qaba. Furtuun guddina diinagdee nama dhuunfaas ta'ee biyyaa ga'umsa qabaachuudha. Daayirektarii olaanaa ejensii mirkaneessa ga'umsa Oromiyaa obbo Adam Kamaal waan kana irratti akkas jedhu. Namni martuu cimaa ta'uu, beekamuu, danda'uu, galatoomuu barbaada yookaan immoo guddatuu barbaada. Akka nama dhuunfaatitti. Dhaabbanni tokkollee maqaaf yookaan adabaaf hin banamu. Guddachuu barbaada. Tajaajila taa'eef san waajjira mana mootummaa yoo ta'e tajaajila dhaabateef san kennuu barbaada. Biyyi tokkollee akka biyyaatitti diinagdee guddaa horachuu kanarraa ka'ee immoo birmadummaa ofii waan ittiin eegdu humna hawaasummaa humna teeknoloojii humna oomishtummaa qabaachuu barbaatti. Kan akka taasisu hundeen dubbii immoo nama. Namni kun ani erga akka guddachuu barbaadu taate utuu maal hojjedhee abbaan an biratti hojjedhu kun tokko kaayyoon isaa galma ga'ee ana vaaliyuu na godha ana guddina naa kenna. An waan akkanaa kana hojjechachuu barbaada. Garuu maal tu fakkeenyaaf an suuqii banachuu barbaada. Hawwuun kiyya waan tokko garuu maal beekee hagam danda'uu qaba waan jedhu uf beekuu danda'uu jechuudha. Namni gahumsa isaa hanga hin beekne nama nasiibaan waan agaduudha. Namni nasiibaan waan agadu yookaan dhugaa hambaa hata yookaan dhugaa ofii gurgurata gata. Lammata immoo bu'aa fi ifaajee gidduu wanni jiru madaalliidha gahumsa. An hagana xaaraa ba'ee namni gargariin yeroo muraasatti gabeema wal fakkaatu keessatti bu'aa guddaa argata. Qonnuma wal fakkaatu keessatti bu'aa guddaa argata. Fakkeenyaaf inishiyeetivii maamma akka mootummaatti biyya keessa Oromiyaa keessatti gaggeeffamu kanarratti nama baay'ee lakkoofsaan baay'ee hin hirmaachifna. Namni gariin mee jarana loo furdisuuf lukkuu tanaaf maal godhuu qabna maaltu narraa eeggama yoo maal godhe qarqaaradha jedha. Garigariin immoo qonna isinirraa barannaa qonna duraan waggaa 25 qotaatuma baane maal onni isin addisii fiddan kan jedhullee hin jira. Amma qonna waggaa 50 qotuu waan biraati. Nama waggaa 50 qote moo nama beekee waggaa 5 qotetu irra bu'aa argataan immoo waan addunyaa mirkaneessaa jiru. Amma ga'umsi umriin lakkaa'u jechuun bu'aa lakkaa'a. Kanaaf namni yeroo gabaabaa keessatti bu'aa guddaa akka argachuu danda'u guddina immoo akka argachuu danda'u kaariir kan jennuun kana. Yookaan mana hojii mootummaa keessattuu barnu amma mootummaan gara bal'ataa waan ta'eef calliseetuma umrii hojii keenyaatiin waan dabala malee namni kun hagam dandeettii abbaa dhimmaa simatu. Tajaajila ofii dafee barreessee mijeessuu karoorsuu danda'u rakkoo furuu danda'u keessattuu manneen hojii keessatti amma rakkoo furuudhaan rakkoon guddaan namni rakkoo namaa furuu hin jiru namni marti rakkoo keen dhagaa rakkoo keen gabaasa inni akka hin taane taasisuudhaaf ga'umsa cimaa nama cimaa ta'uudhaaf ga'umsi isa barbaacha madaalamuun immoo sadarkaa ga'umsaa kana addaan baasa. Sababa waan hojjennu mara irratti ga'umsa hojiin sun barbaadu hin qabneef humni namaa fi lafti qabnu hojii malee lafa ta'a jira. Kanaaf ga'umsi madaallii nama kamiif murteessaadha jedhu obbo Adam. Kooriyaa dhufee dirree bal'aa kana laalee lafa giriinarii kana laalee qilleensa tole kana laalee bishaan lafa yaa'u kana laalee haala baay'ina humna namaa jiru kana laalee si isin warri Itoophiyaa kuni
akkami jabaattaniiti hiyyoomtan akkami uf jabeessitanii hiyyoomuudhaaf akkami murteessitan karoorfattanii murteeffattanii akkana uf hiyyeemsitanii biyya kanatti bar otoo homaan hojjetinu biyyatti namni duroomuu danda'u garuu karoorsitanii hiyyoomuudhaaf akkamitti akka dandeettan isin na ajaa'ibsiisa jedhee kaasaa ture kooriyaa jechuun biyya lafti isii parsantiin 76 ol gaara albuuda takkan qabdu bishaan cinqii namni achi jiru mataan isaa baay'ee kuni isaanii qormaata ta'ee garuu addunyaa irratti waan baay'eedhaan gahumsa qabaachuu isaaniitiin biyya ceetedha. Nummoo kana hunda qabanne isaan lafa hektaara 15-25 olii aanee lafa jiru kana yoo ilaalan maal kumbichaan otoo qotatanii Afrikaa nyaachiftanii isin jedhanii ilaalan nu biratti immoo nutti mul'atu. Maaliif namni bara haga ga'u ilaala. Haga beekan mana eegan jedhanii mana eeguu jechuun bare balbala cuftee eeguu bichaa miti mana bareechifatu illee haga beettu bareechifatta mana ijaaratu illee haga beettu ijaaratta kanaaf akka addunyaatitti dorgomummaan keenya 138% naannoo kana jira kana jechuun tokko namatti nagadatu hin dandeenyu tokko lammaffaa birrii baay'ee horachuu hin dandeenyu ufii bari ifaajeen nu hin dhiifne xaariin nu hin dhiifne. Maaliif likkiin keenan beekamne madaalamee yoo madaalamne faayidiin isaa ila kuni aadaa kunillee na hafa aadaa kunillee na hafa aadaa kunillee na hanqata jennee beekuu jechuu waan biraa hiikan qabu isa immoo cufatuudhaaf sirna qopheeffatu jechuudha gaafa isa cufanne immoo okee meeshaan fakkeenyaaf Jibuutii fi keenyatti qotiyyoo gurguruun qotiyyoo furdisuu bichaa nagaafachuu qofa danda'uu danda'a. Arabatti re'ee gurguruuf arabni re'ee akkamii barbaadde kam akka re'ee maani beeku kanaa miti guyyaa kam dhalattee yeroo kam kattabattee yeroo hagamii keessatti lafa akkamii turte gammoojjii turte moo baddaa turte maaliif hiikaa qaba dhama foonii keessatti dhama aananii keessatti kan odoon beekin loon yoo horsiifte akka duraan nu jiraachuuf homaa miti akka addunyaan jiraatutti. Dinagdee badhaadhinni barbaadu horachuudhaaf immoo gahumsi nu barbaachisa kanarraa kaanee biyyi hagana sadarkaan gadi bu'ee yoo jenne biyya keessatti immoo maaltu jiraata fakkeenyaaf ekspoortii fi impoortii keenya laalla fakkeenyaaf nama biyya alaa deemu laalla domestik woorki amma biyyoota alaa nama deeman keessa biyyi hind waggatti remitansiin nama biyya alaa jirurraa isiin argattu doolaara biiliyoona 100 oli waggaa tokkotti. Addunyaarraa kamoon ogummaa adda addaatiin nuuhu dur biliyoona 2 arganna biliyoona takkaaf homaa arganna amma fakkeenyaaf haga jijjiiramaa kana as mootummaan koomitmentii addaa godheen keessattuu ministiriin keenya hojjetaa jiran birri biliyoona 4 argate bara tokkotti kun jechuun birri bunaan nu argannuun dachaa ta'a deeme akkana ta'ee hoo nama meeqa mana nu jiruu jennu ammallee namni jiru miliyoonaan lakkaa'a. Ogummaa hagamiitiin deemoo jenne saanii dhiquuf deemu wanti xiqqishoo hojjechuuf odoo injinara ta'ee deeme hoo odoo makaanika guddaa ta'ee deeme hoo odoo filoosoofar nama jabaan kan hundee ergitu kan inni ekspertii gurguddaa ta'ee deeme hoo yoo jenne nuhu baay'ina humna namaa qabnu ala erginu wajjii yoo laalle nama 179 ol qabna humna namaa oomisha ka oomishu jechuudha kana keessaa ka biyya alaa deemu lakkoofsa xiqqishu ka deemu kunoo waanuma xiqqishuuf deema gariir biyya arabaa re'ee ittisuuf deema re'ee ittisuun badii miti garuu kana caaluu danda'u hin dandeenyu kanaa ol injineerii gahumsi achi jira jechuudha. Akka obbo Adam jedhanitti ogeessi kamiyyuu yeroo yeroo madaalamaa deemuu qabaa yoo yeroo yeroo namni madaalamaa hin deemne gahumsisaas dabalaa hin adeemu kanaaf madaalliin dhimma kufuu fi dhimma darbootoo hin taane dhimma gahumsa ofii beekuutii jedha. Inni biraan namni tokko ogeessa waan tokko sirriitti kan hojjetu ta'ee otoo jiru waraqaa waan sana irratti yoo dhabe akka kanaan duraa yoo waraqaa qabaatte malee jedhame ogummaan isaa hin gatamu beekamtii inni kennamaafii jedhan. Obbo Adam. Asiin dura warra balataa obichatu madaalamaa warra eebaluu bicha madaalamaa yaa inni jedhu dur hafe amma anybody maa doktara fayyaan taane barnoonni duraan baratan ka duraaniiti har'a gahumsa addaa gaafata addunyaa irratti hundi jiru akkanaati hakimni tokko. Dhiyoo kana leenjirratti illee kaasaa ture waggaa 2-3 booda deebi'ee leenji'ee madaalamuu malee deebi'ee nama akkamuu hin danda'u asitti ka umrii guutuuti inni ilaalcha kenna
ilaal chikeen nimo mal ramadda motumma mal goda jira mal e saajira akamiti communicate goda jira mees meesha madali gahan jira ogumma mararatti madalan jira ogumma mararatti industry nu banna qaba ogumma mararatti kun wanbale narratti jechu qabnu dayechu yero yero ti namni akagoho mutasisu daf sirni leenjille harra kana kana nanqate mi qabtin kiya kana tae mi kanaf buruga namade be leenju qaba sirni leenji yo kan dabile leenjille kana ratta kemi karofatan kan jiru harmani qoppe fannera ajechu to kofan kan لما فان سيرني مدالي كون سيرنا برنوتا غولنتا برنوتا تين لاكول يدم تاسيفا مي وني كاي نجرا نمني غولنتا برنوتا توكو توكو تي دبري براتشو داف مدالمي بكم تي ارغچو ندرقمي ساعتي مدالمي بكم تي ارغچو قفوتون تاني مو فكيناف اوتو بريفم اما يرو ديو كان بودا maybe torban of the border be kamtina ka yati tibana mujira sirni madali be kum safi gahumsa nato jeda mujira fakena fnamni tokko biyeda cadise safaru mati barata garu sirti biyeda sirti ojeta nama university a bi fa mecala namni tokko oji sanitary bamba ojechu yokani mo oji ijaru sirti ojeta nama mahandisa construction a bi fa mecala garu warakanqa سبب ورقان كم نيف اني غزي مرا مالي دريتك شون قدر الى لم نكون نمني دو ما غوم صافا كان دوفني تاسيسا توريل كناف اني دوران دبلوما براتي او كان مو اوغما ليفلي فوري براتي قبتما نا ارغرو حاجه نمني ديغري تو كوجچو دندو هينو جچو دندا يوجد نمي تشكون اي وغادي دما يونيفرسيتي كيسن شيف نيوانتا في دندي تو جدمي انغتاو جروك هسه وني نبر نمني براتوسن اوغمان غومسي نيرغتوسن بكم تيرغتو غبا توربان افترا لاونچ كوغدم كون اكوبيات سوتشا دا كانانو كينات تيلركا كوبوف نيدا دي فهارادا وبتو با ماما دايركتر ايتيانا ايجنسي ميركاني سغمس اوغما روميااتي ايجنسي نساني ايرغاوندي فامي وغا كودا توربا كيستي نموتا ميليون سدي اول مدالو ايبساني جرو سيكتر تيفنو كون سديتي سيكتر تيفنو كنا كيسا اوغما نانو دي بسدي دي بسدي هانغ ارات وغا كودا توربا كيست نانو ملينا سادي فيكما سادت بافرويت بتكو فترت سادي مداله يرچو ملي سادي اول جچورا كما دالم اكولي غلاتي هانغا استيل راتچو نمني مدالم نمانو لكامل كوسن وغما ليفري ليفري تودندا ولي غلاتيچو ولي غلاتي كنا فكات كنا كيستي مالي دا حالي مداليو جن مال ترا وتماتو غومس اوغيسا اكنت مركني ساتور كجرو نوني باينيسا اما اكاله دريمتي باي فوي يسجل الالچ باي فوي اجر نمني مداليت مناجر مدالي سنوبنو ارغتيجر كيستو غر ميديا كيننا كيستو اوبيسين اوبينين فايدمني هوبنو نوم كرا ريدو فاناتيلنا تو وبنو اومني كن راكه نمني مدالين نمني غومو قبا مدالمي ميركرايتين بوبي بيالاليا تو بيكيسليا تو اي غومس ميركني فنجر ميديا ادداتن هوبنو اومني راكه نمني غر مدالي دو فايجر فدي مدالي دبلجر حالي مدالي اللي فو ييجر تكنولوجي نيم فو ييجر سودان جرو اللي كيساب ييجر أماني مدالي فدي نام بلبلا ديركيسي دوران قد اتتي وكي مدالي يتتي وامتي اتتي ديرت غنا ورنتشين وكي نوبنو امتي تاجاجي لغرسي تاك غرسا كي نتافي انو درا غرسا ميجر حيث وبنو امتي انو برهجرا مدالي فكا قوم سيچي ماكا أكبر توبان جرانيتي راكو قدان بياف نموتا دونفارتي إباقي سيساجرو إما راقا صباتي كناف تيفنون رتو جيتشوران وجيتو تاكين يدبلتي نموتا راقا صباكي سار كاقبان سات لاجرا سات لوكو فاسطون تاني تركان فين رتفو راتامي ميديا رانيس إسان سات لاجرا هواسنس نودي قروك أبا جران أم هود آتايتين چالنجين تي أم يروك بيات تلي إبا في داجرو كساسما نمنوان إمالي فرقتي كساسما كابين يلي في داجرو توك اوغي سلوبو نمالي اقدا برسوت تقوا عجرو وغيس فيا فكينا او دو اوغما اسان قبان نمالي لبو بالي ساجر دبلتا منا مرتلي الابتا يرام يروبا يامي امي ورن هارو فاجر وجر اما كا فكينا او دو سيكاسي يونورسيتي موتو ما جرام توك لنگد طلاب رات بالي فتر نما ديبا توكو افرتم افر في دي نما ديبا توكو كر افر جيتو نما ديبا توكو كر افر في دي كيسا نمني سدو مان الات نمني سدتمي افر رغاني ساسوبال توك رغا سوباتين نمن سدتمي افريكوني وان اساني ملك ابين نبيتي قساسم غدا كي سيجريچو نما سدوم قف قلقلون جچو نمن سدتمي افر يونيورسيتي توك سي سام اما كا سام فكينا سيكاس دبلتان اوغي سي فيا فكينا اوغي سيكين تركا فيرت فرتن كرما
mida obesi itu lain darbe ira, kerak kesen lain darbe, obesi lain darbe ira, ira tu jenir. Ogesu mang ken, ogesu parajar ken, nama ogesu fayyan tayni, ogumma fayyara teraga kenna omshar tur. Mana murti di sini, Arabi wagga lama afji ajaafi, karshi kum sedia kadamu tasa mejil. Kun kata semai malila, raga nama himmal leaf ken, nanu nama kurang leaf kenne, oli kalau raga mana nanu nama di temi. Tokota mana ragang kuno ragang di dalam tokota mali leveli leveling kene raga di dalam tokota itu namun kumpul ada kisah namun itu amma korang khadura berarti amma dewi jah amma seni orang itu goni arginumu nanu nama korang jah thayjira mu ragang manusia na ragang nama korang jah kuni mau tu sobat tu amma fakir nafiyah namun tu kicu komisi leveli leveli yo ida mumu nanu di dalam tokota four ifisri pada thayju namun kuni mau guys kuni mau tu guys nafiyah thay wajar sektor mau tu makisat mindi fami Wahani sah ni malay nyata tu hiju. Biar biarat tille rakoh matur hiju. Naman umfarat tille rakoh matur. Naman umfatokko abenna wahani sah ni malay argat cujeccha. Gati intan ummatak biar tika balci sejarah hiju. Tanaf kanarat tika absoh tasisuf. Ini gudang karam media ati niti demar. Karora gudang kan bahannya akka iepan tille akka gal tille golanne teknologi hamai yalle ti fayadamne. Innu gudang faedah ni media faedah macam ram. Kalau media tin, hubanno gudang kumu. Malafi, hubanno gah acara tu umne, namni kun hubanno acara argu, namu ta saat ilaman. Media rata bahne. Duran waksa namu terkait peratapi mana murti ogah toko okinja aja. Ada mami loi famatur. Amamu median saat ilajar. Karena saat ilamun kunimu tu, kene tahajila. Rakuhud abiyat tak abiyat terlebih kena tajir adalah surate. Nama gomsang kami nanti gomsofi mereka nepate. Bahkan malaf tajir awas akhirnya dengkajir wanter terkafirat pada tahun jarak berjerecu. Ada Marta Walda Samayat agensi mereka nisa gomsau gumma urumiat tiga fatam tu demi ada mati. Demi ada ma wir tulai madali di batok kopi kut afrof jalakan kabu yotau. Kul kulni madalis ak egamuf lenji kenovi supervisionin nitasifa majran. Demi ada ma dah. Uwis nisa wirtule ibatu kof kurafur kanof jelati. Kab, akasumas godina lillam, godina shawabaha, gutu mangututi, godina arsi, gutu mangututi, akasumas magalota reformi jala galani, godina lekana kese jaran gurgudo shan, akasumas mo koleji konna allage, koleji federala je chura, tajajila madali gomso guma kankenu dami adamara. Ega hal itu madalin kenamu jalka berdua virtualin madalin kenya akata ulaga madalin itu gafatu mula kabul saganta madali kapsi fatu rufani jolesani erga lenji sader kabar pada musanerati umurani bode hal sani mijefatanit nuberati rufani saganta kapsi fatu kulini madalin kenya akega mu Yero dagara yero ti lenji kenena supervisor ta kenyo jini marige gesina madalto to jini marige gesina wonto ta hankena jara mani ilala manisimo radebnes supervising wona fakenyaf sadan supervisioni gamna radebnet supervisors supervise gona madala kenyes supervise gona college chess a fakenyaf harumayu imbekani Urut madali cahambe ku supervisor kenya nubrawa bay imbe ku madalan kenya imbe ku tasuma situ organiye cura so gama hundanu anjuru sana ilalla karena kan gono fi kul kulumma madali sana eksusuf male rakko funanu fi tikanu so cionu cura. Namni kan madalamu, wan sedijatan ada martan madalin jeruf jerenya ala namaf bu urat asijatan. Madalin gom so gumaga lami kami fiu berwaci sada sabab ini sada. Namni kam madalamu wan sadid, dan deti sama dalama, bekum sama dalama, ilal cokum masani abu sani madalama wan sadi madalama itu. Kanaf madali gafajenu, juruf jerenya ilmanama kami fiu barwaci sada. Industri kesatu syora olana kaba, dinagde biya gudisu kesatu syora olana kaba. Namni dan detiing kamni, namni wahim bekni, bu abu sundan doan te efecura. Fakenyo mafuta chuan denya ama wana ma hujatama thure fakenya fi gurmiwe gurmesite malaka itilate ogumara ni kani hino ganamni thanan
jarisu no gumman qaban tanan dandeetin qaban tanan mallaqu matti kennite sanayyu akkata ti manage godatan hin qabani wantef jarisun mallaqicha simballesu hin badu atis mallaqa sanan argattu buan barbada misunus galmangau kun qabata mada wan mullecha juru da yechu da kanaf namni kamiyu lenje wan lenje sanaratti madalamun dandeetti samirkane fachun bua gudda qaba akkabiyattis akkanawattis akkasabattis barbaachi sada wan jedun qaba Obogammachu dejene agency mirkane sagawum sawgumma oromiyatti itigafata madame finfinneti damenisani godina lamafi magalota shanif tajajila kennajira ordofifi lenjing garagras nikennama qulqulina lenjira tisballina nojita jirrajadan damen kenya shagar qofafzon tin godina lamafi magalota shanif tajajila kennajira askesatti akka shagaritti ya fedin madalli akumana nule rajala amato foyen san kabufi namnis jiddu gale sakanratti dofe madalla mudaf fedikan kabu antef ubanno balla umajrun tiyefana amagalich kenus jiddu gale sakudatame isan fana sirti seriously wanjru walit deñan jicha kanjru ofi kulkulina samu eksudaf hamrenda min standardi akabiyat tikopai sadarka kenyat oso era insharafin rawochi sukeset qamule wajinu chachu qamfana dursine karora bara hara kanan wolin karor fanni wochacha kanjiru daicha supervisor on kenyas notice yero yero dan hordo fide gersen tasifna fi urtule kanaf kunis kantauf gamatokun oji supervisionitif okan oji madalitif gafa demom urtule kanaf tekersi cimani tahisam kunis kallati madalitif walqabate kallati kulkulina meshale madalitif parwaisani walqabate workshop fi kanafakkatani walqabate kanjuru seriously lala yero yero an bakyan kene qabane takagutatan gursafani tinis kallati addadatin wonno jaraf umnu gurogoro churan kulkulin sakaw egamuf hojjecha kan jiru da yacha darga go milke sabadishu agency american esagum so gumma oromia demya damati supervisora wirtu madalli ramadame jiru kesatti argine dubisnen wirtu len akkamina kamadala jiran hordofufi wa madalli fingu tamne yojrates hordofne akagutamu tasisa jirra jedera madala man tokko pakejin isab gutu tawuka busun yon gutin argame supervisor risun qama dimma ilalla tufana waldubise komijirusan kan sirresu taayetu sana walqabate komiyo jirate wirtum madalle jira supervisor jira yo komin jirate lale komisan kan fudate kan sirresu taayetu yo komin sun fudatama qabate te akkatai hojin ojete santu urte sada wante fakenya fi namni practicala ojete theory darbe tokko wan theory darbe fi practicala darbe chun dandenyu hojin gocha inde ojete sun baye murtesa dawante fechuda lamanu buaqaba boal lamanu walitti cunfame namni tokko gaumen echuda fakenyef practicalis yokin madalin gochas madalin bekupsas cunfasati tu walitti dufe namni tokko kamilkae nuni laman sayu yojete ergame akkatan halli kenamni sayi processi qaba fakenyef supervisor li tokko ji madalli rawata mutum mure kare agency terga debeti gabasa sa diesa gabasa sa erga diesse ragan akka ojjetemu hala mijesse chuda fakenyef ragan namni gawumesun kan gawume fi kan gawumne kulkulese addabasetu puta ragati dabarsa kuta ragammo akata ademsa ragani tikenna musan ege ragasana koppese madalama dafkara wirtu madaliti indebise chuda gargara professora boka dugasa madala ogummanar city wagga ku dafuri ol sirna madalli ogumma fayya ke sature jira waggotan kana ke sadi ba heddu ke sadarbe kajiru ibsera rakoni lalcha ballan turera yero harra garu foyya insi ballan jira chus ibse jira madallin gaun so ogumma kanufe ke suma fayya ratti barakuma lama fi sadi jal qabiyani wagga ku dafu madalli ogumma fayya ke sature jira jalqaba akasi hangamatiitti ugaadu bachuudha fi buabay keessa dabarre rakkoolaalcha ture namoonni faayidaan samaalakkatee hubannoon qaban ture amma garuu
ammatokko hubanno irratti hojjetame namoonni hubanno saani jijjirame madaalli kanatti seenaa jiru madaalamaa jiru yeroo dura damee fi adaamaa qofattu kenna ture amma garuu damee adda addaatti wallaggatti shawaa keessatti jimmatti hararitti qoqqoodamee damee dameetti namoonni naannoo isaaniitti akka madaalaman otoo baasiin baasiin otoo fagoon deemin hedduma baratanitti madaalamaa jiru fakkeenyaaf barattoonni kun asumatti baratanii asumatti madaalamu kun baasiin taaniif isaaniif saaxilu iddootti shaakalanii ogummaa isaanii iddootti baratanitti mana barumsaa isaaniitti madaalamaa jiru kun baay'ee gaariidha jijjiirama dura ture irraati kan amma dura yoo laallu yeroo jalqabaa ijoolleen wallagga irraa gara shawaa dhufu shawarraa gara wallaggaa deemu harar deemu rakkoo adda addaatu ture kun amma xiqqoo fooyyee argisiisee madaaliin haala gaariin gaggeeffamaa jira egaa chaalenjiin jiru kanuma keessatti iyyuu chaalenjiin jiru barataan sirriitti qophaa'ee madaalamaa jira yoo jenne qophii irratti hanqinni jira meeshaan illee guutummaa guutuutti kan irratti shaakalanii bakka mana barnootaa isaanii keessatti akka qixa barbaadameen hin jiru hanqinni jira meeshaa madaalliif barbaachisan jechuudha akkasumas qaama nu birallee qaama mootummaa birallee maaltu jira paakeejiin jijjiiramu qaba ture fakkeenyaaf amma paakeejuma kan adaamaa yoo deemte kanuma madaalta amboo yoo deemte kanuma ta'a hanqinni jira jechuudha paakeejiin kun otoo baay'inaan oomishame bareeda ture kanaaf inni kun akka hanqinaatti ilaalame irratti hojjechaa jirra amma akka tasaanis qaama paakeejii qopheessan keessaa tokko waan ta'eef wantoota akkas akkasii ilaallee hanqina jiru ilaallee barataa biras madaalaa biras supparvaazira biras kan jiru bakka tokkotti deebinee mari'anne waan hin fooyyessinaa jechuudha. Erga mirkaneessa madaalliin ga'umsa ogummaa dhufe rakkoo hedduu furee jira faayidaan isaa biyyaafis ta'ee uummataaf iddoo guddaa qabaa jechuun ibsee jira. Madaalliin ga'umsa ogummaa erga dhufe waan addaa kan nuti duratti barannee baaneef kan amma jiru yoo laalu faayidaa guddaa qaba fakkeenyaaf amma waama injeeshinii yookaan marfii waraanuu kan fudhannu barattoonni kun qixa wal fakkaataa miti kan isaan perfoormi godhanii asirratti madaalaman kaan haaluma ittiin idilii qabatan illee kan hin beekne jira kaan kan narviira nama waraanu jira. Kaan immoo sirriitti kan dalagee kompitaantii ta'ee yookaan ga'umsa isaa fudhatee bahu jira. Dooliin as jiru kun qaama namni hundi qabu qaba. Asirratti yoo dogoggore oduu nama bira hin ga'iin asirratti yoo dogoggore irra deebi'ee madaalama madaallii kana. Hanqina qabaa jechuudha. Nootti kompitaantii yoo jennu barataan kun ogummaa kana hin baranne otoo hin taane barateera garuu har'aaf ga'umsi sun sirrii miti irra deebi'ee madaalamuu qabaa qaawwa ogummaa qabaa jechuudha. Yeroo kana asirratti nootti kompitaantii ta'u. Nootti kompitaantii jechuun akka kunuun kan maatirikii sanaa kana booda kufee kan jedhu hin jiru madaallii ogummaa irratti. Ogummaan isaa qaawwa qaba. Marsaa taanutti deebi'ee galmaa'ee iddoo hanqina qabu kana immoo nuti fiidbaakii akkanatti barreessinee kenninee dubbisee of qopheessee irra deebi'ee madaalamaa jechuudha. Barataan madaalamee dhufee hojiitti seenuu fi kan hin madaalamin walqixa miti. Warri madaalame. Sirriitti perfoormi godhu saayinsii isaallee beeku anaatoomikaal poozishinii isaallee ni beeku lokeeshinii isaa ni beeku faayidaa guddaa qaba keessumaa fayyaa irratti madaalliin ga'umsa ogummaa faayidaa guddaa qaba. Obbo Taaddasaa Saaroo madaalaadha madaalliin erga holistik erga ta'ee haala gaariidhaan deemaa jira jechuun ibsu. Akkaataa amma madaalliin fooyya'ee holistikiidhaan qixaa'ee qophaa'ee dhiyaatetti haaluma gaariidhaan kennamaa kan jiru maateeriyaaliin jiru guutamee dhiyaata. Maateriyaalii guutuudhaan dhiyaate kanas immoo qixa sirriidhaan laallee madaalamtoota keenya laallee hubachiifnee kallattii qabsiifnee waan guutuu qabu erga guutanii erga hubannoo argatanii booda bifa tasgabbaa'een bifa tasgabbiitiin akka hojjetanii milkaa'anitti illee yaada isaanii eegne hojiitti galallee hojjechaatii jira. Wantoonni kanaan dura nu mudatanis yoo jiraate namoonni haala kanaan dura bartee kanaan dura keessa jiru keessaallee ba'anii ijoolleen qophaa'anii. Bilchaata akka ta'an waan hojjetanitti illee akka hin gaabbinetti akka isaan hojjetaniif haaldure kamiyyuu hubannaa erga kennine booda hojiitti galchine haaluma gaariidhaan deemaa kan jiru ta'uusaati. Maateriyaaliin bifa gaariidhaan dhiyaachaa jira. Madaalamtoonni keenyallee fuula ifaadhaan
ارغا هوبنا ارغتني بودا وجتني وان اسانن قتل لي وجرات وفوتني دي ما كان جيرن تاو ساعتي يمماتتي وانت لا ليو في كينيا كمدالات كوتي وانت لا لا جيرو علما يو ابديسا مدالا اوغي سكوريتشاتي اوغي سكوريتشاتو كو بيكم سافي غوم سغودا غومفته وجي سنتي اكبوف اوفي غنوم مدالا جيرا إني مدالموس غوم ساسامر كنيفته حواسات يوبي ميدا حواس رانغولي نيتك اساجچو نيبسا اوغي اوغمان كوريتشا بيكم سولانا كان بربادودا اوغمان كوريتشا دابته فياتو كوف كوريتشا كان فيلتن كان ايسن حواساف كوريتشا كارابسن اوغي سوتكن دابته فياتو كيسته غوجي فارماسي كان يرو وجتني بيكم سسان قباچو قبنتو قبا كانسان ايسن كيميكال كانسان ايسن ميشايالاد كاناف فيدي حواسافانا فيدي دابته فياسنا فانا كول سيمو توقب قوريچا جچون كيميكال قوريچا جچون كيميكال بيكم سولانا كمبرباد امتا فيرولاتني اكنو مت فوداني كلاسن وتونتاني كيميكال لمو مرزيدا بيكم سبربادا كيميكال لمرزيدا ديم جدميف اكاتا جدمي سنت اكاتا اججمي سنت يو اولو باتي نما سنميدا يچود يميدا يچود يو هانغ جدمي اولته نما سنميدا هانغ جدمي اول غديوته فايسو ديسا نما سنن فايسو لمانينو ماملكيني ميدماتا يچود كاناتيف بكمسا غورساني ديم قورچا سنفان اول قبتو غورس برباشاته لاچون برباشار يچود كيميكال مفوداني نمافلاچو دواسون ثاني كيميكال سنفانا قورچ سنفانا هاغم فودچو قبا وياتنا كميكا فودچو قبا غويميكا فودچو قبا قورچ سنفانا مالتين فودتامو عمل دوكوبساتا سنفانا عمل دوكوب دوكوبساتا سنفانا اول قبته دوكوب كناف يرو قورچ كنا فودتو مال مال لاگچو قبا مال مال مو گچو قبا كانجدو الليو ولين كانغورساني يچو گاوم سساني يرو لالو هرچاتين جراچو دندا حق بربادمو تجرا اما نمنين بيه قصون تاني مدالي كيساتي حانسال لينجيان تجرا اما نوي بربانو تجرا انجا كنا بيهكو قبو بيهكم سه انجا كنا ورچو قبو كنجر امو تجرا صدرقا لينجي ساني فانا كوالدان والمدالو يچو صدرقا لينجي ساني فانا كوالمدالو فئي اندستري على جروفانا كوالمدالو بيهكم سه اسان را ايقامو تجرا اسا كان يرو لالو اغادو بچو في باراتوني دوبي سانيله شاكالا ساني كيساتي هانغا سانيلا ايغامو سي اوليت پرفورمي كان غورانيله جو اكنيسوم مما باييه بيكانيس اما بربادمو سنبرا كان غينيله جو هيدون ساني غرو هانغن بربادمو سنه پرفورمي غود اوبولا ما بينا يونيفرسيتي اديماس كامباس بيشوفتوتي اتي انا دينيتي ويرتو مدالي ساني كيساتي حالي كوبي مدالي ساني مالا كفكاتو في لينجي فمتوتا اكمدالا مني فيديا تنكيسا ديبينتا جاتا مانغا ترباتما دبرسا كجران افسو توفتا ددا فييرمودان لينجي توتا كينيا اكغهومن برنوتا وكانمو لينجي دريكيساتي فودتانين حالتي ولتي دامينسا اندستري اددا ولين قبنون لينجي توني كينيا برنوتا قلما يوكانمو تيوري سيينو دريكيساتي برتان ولبوكي وكانمو ولچنا التيس اندستري وان برتنسن وان ثيوريتيكالي برتنسن التي بوداني براكتس بود انشاخلو والفانس سن والقبسيف ني وان ركيستي برتن ثيوريتيكالي وان برتنسن اچتمو دقني اك ابلاي غدن بتلو متي ابلاي غدني هو نون سانيس ريتي اك دبلو لنيتو سن برسيف ني برنوت سن طمر سيسو قفو سونتاني سيوسي كانا مدالمني سيوسي وان جدمو دمرتي وان مدالمن كانا ستاندرديو كان كاريكولمي هارا كانان غوماني بوقو وانتي في برنوتا كانا قرماتا كانا برادر بوقو وانتي في اساف اكا قبا سامو غافا غوماني بان اكاتا اوفيسان اللي غرغاراني بيساني تفيس بوا غدا كبوسو دندا انيتي سريتي وانتي لينجان سنا مومي ادداتين سيمنو سناني اكاتا ستاندرد موتومان باسيني في بيكمتي تيرغني سناني تشادا اك مدالمن كانغل ميسيف نيكيسا بيرسنتي اولانا جهتما ترباتما اول كنا درا كان دبرسا توريفي امس وجين كينيا كنرتي دابني
kana duras kan hoji keenya madala gara fulduraati mo foyyeessa kan dhufnee fi ammas gara fulduraati kana caala percenti passing rate isa yennu seechaadha isa sana kana dura ture caalaatti ol guddisuudhaaf akkuma dura kaase percenti 60 fi 70 ol kana dura dabarsaa ture echaadha obbo baharu faisa college dambal lagataafu lagadaadit qindeensa leenjiti leenjifam toota haala gaariin qopheessine meeshaalee madaallis isaaniif akka guutamu taasisa madaalliif dhiyeessine madaalamtoota hedduus dabarsaa jirra jedhan haalitti qopheessine sagantaa lamaani OSC haaradhaa fi OSC isa duraati OSC lamaan irrattu leenjifamtoota keenya haala gaariidhaan leenjifne itti aansuudhaan immoo madaallii kana gaafa madaallii gaggeessuu barbaannu ejensii madaallii ga'umsa damee finfinnee dhaqnee isaan waliin dubbannee sagantaa qabanne isaanillee sagantaa nuu qabanii haaluma sagantaa keenyatiin immoo qophii godhuu qabnullee workshoppii qindeessuu qabnu meeshaalee madaaliidhaaf dhiyaachuu qabu leenjifamtoonni keenyallee immoo internaal assessmentii fudhatanii dursanii gahuudhaaf kolleejjichi karoosicha godhee ega isaan mirkanaanii booda madaallii kanaaf warra darbuu danda'an jennu qopheessinee haaluma sagantaa keenyatiin supervaayizarri illee dhufee ragoota laaluu qabu shoppiiwwan laaluu qabu laalee ogummaa hundumarrattu akkasumas immoo asasaroonni yookaan madaaltonnis dhufanii laalanii bifa kanaan madaallii eegallee haala gaariidhaan itti fufee jira jechuudha. Madaalamtoota keessaa dubbisneen haaluma leenjifamnee fi qophoofneen hojjennee darbinee jirra mirkaneessa ga'umsa madaallii kanaa darbuun faayidaa olaanaa nuuf qabas jechuun ibsanii jiru. Qormaaticha kana garuu baay'een qophaa'aa ture irratti akkan qophaa'aatti garuu hojjedhee jiras milkaa'eeras. Siyoosii kana darbuun kiyya konfidensii horachuun tokko waan tokko. Konfidensii deebisee immoo akkan digirii galee kana caalaa hojjedhu kaka'umsa natti ture. Hojii akkan galee jijjiiramu na gargaara jedhee tayyaadha jechuudha. Qorumsi haaluma ani dubbiseen naa dhufe haala gaariidhaan kan dubbiseen sirriitti dubbisaa ture. Barumsa kiyya jechuun baay'ee tukuratee irratti kennaa ture jechuudha asirratti. Piroojektii baay'een hojjechaa ture kanuma ani dubbiseen naa dhufe baay'ee dasneedha. Na gammachiisa. Anaaf faayidaa inni qabu tokkoffaan ofitti amanee akkan kara fuulduraatti dubbisuuf na gargaaree jira. Kana irratti immoo akkan kana fuulduraatti tarreen sirriitti dubbisee akkan dabru ofitti amanummaa sirriitti naa kenneera jechuudha. Kana biraa immoo barumsa dabalataa barachuu baradhee akkan fakkeenyaaf digirii akkan baradhee sirriitti qabxee olaanaa fi abdiin qaba. Amma kara fuulduraatti egziitii egzaamii na eeggataana isa akkan dabru abdiin qaba. Daawwattoota keenya qophii keenya dookumentarii gabaabaa haala waliigala ejensii mirkaneessa ga'umsa ogummaa Oromiyaa irratti qopheeffanne kanumaan xumura. Turtii gaarii.